Sumayyaan viidiyoo Salaamiin dheengadda Sayidoo arrabsitu sana fidde. Viidiyoo Salaamiin aartee miira keessa galtee yeroo baaraanii deemaa jirtu sana, Sayidoon dabdabiidha, Sayidoon malaaxaadha, Sayidoon moluudha isa jette sanatu Sumayyaan har'a murtee fiddeetu reaction irratti hojjettee jechuudha. Maaliif jennaan, viidiyoon sun illee xiqqoo Sumayyaa aarseera natti fakkaata. Ta'us abbaa ijoolleeti, abbaa ijoollee iseetiiti, hin jaallatti, hin kabajji, garuu gaafa isheen malaaxaa dabdabii kana jettuuni xiqqootti dhaga'ame natti fakkaata. Arraba sana fiddeetu reaction irraa gooteetu dubbatte jechuudha. Sumayyaan har'a guutummaan guututti waa'ee Salaamii irraa dubbattee xumurtee jechuudha. Salaam, dhis dhis, dhugaa gaaran dhiibin. Salaam, anatu si dhugaa dhiisi, gaaran dhiibinii, bakka sin hoosifne hin hooqqatinii. Sitti ma jiran, wallahi bakka sin hoosifne hin hooqqatin, dhugaa. Amma wiirtuu duddaa keessa hooqqachaa jirtaati. Wiirtuu duddaa keessa namni, amma namni tokko tokko wiirtuu duddaa keessa, dudda kana keessa namni qaqqabeen hooqqatu. Dhiis! Wallahi dhiis! Nasi ime, dhiis! Hin hooqqatin, bakka si hin nyaanne hin hooqqatin. Salaam, dhiis! Sayidoon dheengadde girgiddaarra deemee nu akka Oromootti, akka Oromootti, akka dhiira Oromootti Sa'idoon nu boonseere, nu boonse malee bar diina keenya lafa laalchisee jechuu, dhugaa. Girgiddaarra deemen argine. Viidiyoo maaloo share itti naa godhaa joo, please, share itti naa godhaa. Viidiyoo YouTubeii Caaltuurra jiru inni Hajii reebe girgiddaarra deeme bar, girgiddaarra ba'eetu ajina keettiin aaduu qabateetti fiigee na dhibe isatti gochuu dhaqe, qabatee haqa erkaa fuudheetu lafa buusee jechuu. Kanaafiyyuu dhees, Sayidoodhaan dhiiraa itte dhiirummaa isa deemi ilaali. Anu bannaat, anu durumaa la dhiirummaa sana beekaa. Dhiira jechuun dhiira ishee taraa, dhiirri tokko tokko taraa nagariin hin jirti bara, ishee akkasii miti. Dhiira jechuun ishee akka ittiin diina akka ittiin ofirraa deemsitu, ishee akka itti girgiddaarra deemte jechuudha. Diina isa jirma fakkaatu, isa sangaa fakkaatu, sangaa didaadha bara. Haji, haji sangaa didaa, sangaa didaa isa biyya keessaan beektu miti, daalacha faa, burree faa isa jedhan hin beektanii? Amma biyya keenya maatiin keessan daalacha, burree maali isa jedhan isa bara. Hajiin bara akkasi sangicha daalacha burree sana hajiin hin dhaga'u, namaan dhaga'u jechuudha. Isa kanatu Sa'idoon keenya gabaabaadha beektaa, bilxiidha bara. Sa'idoon kun cimtuudha bara, dhugaa Rabbii. Sa'idoon kun ispoortanyaa kana baratte bara. Amma ispoortii kan barate maalittan beekaani? Gaafa yoomiitiin arge beektu Sa'idoo kana? Gaafa memoryn jala hatame, Salaamii yeroo jalqabaatii fi Yamanii seentu, viidiyoo isaa duraanii, viidiyoo isaan duraan yeroo ijoollummaa isa amma waggaa 10tti biyya Arabaa dhaqee ijaarsa isinitti fakkaate jechuudha. Ijoolleedha Sayidoon bara. Sayidoodhaaf yaada minaamintu harri namatti yaade yaadetu moluu nama godha malee ijoolleedha, daa'ima bara. Nakarree engadda bara viidiyoo isaa waggaa 10 fiddee mucayyoon viidiyoo keessatti murtanii murtanii gara Facebooka isaarra dhaqaa ilaalaa. Facebooka isaarra jira. Facebooka isaarra footoon isaa Sayidoo waan inni fakkaatu dur bara duriyyeedha natti fakkaata. Sayidoon kun duriyyeedha, mataan isaa gurguddaadha dur. Duriyyeedha, amma erguma fuudheetu qajeele malee duraan duriyyeedha. Nagarree mataan isaa gurguddaadha. Chestiin isaa amma nama nama ammasii gadi gaa. Yeruma sana qabeen ka'ee sodaadhe bara. An nama chestii gurguddaa kana, nama ispoortii hojjetu hinumaan sodaadhe. Wallahi hinumaan sodaadhe, utuun argee miliqeen fiiga banna. Naqabi naqabi hin jedhan utuun argee. Maali jennaan, otuutti hin beekin, otuutti dagattee dhaabbattu qaa godhee lafa si buusa namni ispoortii hojjetu. Kanaafuu dhiisi, Salaam, sii wayyaa, dhiisi. Amma Salaamiif dhaamsa dhaamuu dhufe, dhiisi. Ila dhiiratti bittee reebsiftee yoo ta'e, dagachiistee dagachiistee yoo reebsifte malee, Sayidoof ijaaf ijatti itti baatee dhiira yoo itti bittee ijaaf ijatti ofirra raggaxee deebisaa jechuudha. Ofirra gombiseetu girgiddaarra shaxxe nala girgiddaa akkasiin beektu miti. Baranee gaafa inni girgiddaa yaabee gurbaa mangaagaa kana fuudhee qaagoonaan lafa buuse. Kana fuudheetu gar tokkotti jallisee, Hajii gar tokkotti jallisee lafa buuse. Achuma abbaatiin viidiyoo isaarraan hojjenne bara nan sodaadheen, anu fuufu nan sodaadhe. An takka Sayidoo arrabseeraa? Garuu Sayidoo takkaa hin xunne tuqeeraa? Share ittiin godhina. Walaa isin share namatti goote nama qabsiiftu bara. Walaa ijoolleen kee share namatti goote nama qabsiiftu bara. Na share hin godhina, al tokko share hin godhina namatti. Nama guddaa natti fiddanii share goote, share hin godhina. Inni dhagaa waan ta'eef ani isinitti dubbachaara, ilmaan tiyyeetti. Akka ilmaan kiyyaa, maatii kiyyatti dubbachaara, nama gurguddaatti share hin godhina. Haa, maal jechuudha? Amma ergi gaafa sanaatti ani bar ergi gaafa Sayidoon Hajii reebeeti, Hajii jirmicha guddicha kana jissee, nan sodaadha, akka gooftaatti ilaala. Dhugaa akka gooftaatti ilaala, dhugaa nan sodaadha, dhugaa. Maaliif nan sodaadha? Hin jaalladhu nama ispoortii hojjettu, numan sodaadha. Onnee kiyya ofumaan onneen kiyya na rifatte, wallahi wallahi jedhan, dhugaa nama ispoortii hojjetu argee ofumaa onneen kiyya na rifatte. Malee ishee kan isheen ispoortii hin qabne hajiin sunu maa jira hajiin sunu bare hajii miti amane hajiin sunu bare ispoortii hojjetaa minnu. Inni ispoortanyaadha bare jechuun gaala ispoortanyaan kun wal caalti malee jechuudha. Malee bare dheengadde dhugaa Sayidoon nu boonsee leenca bara kan leenca roofanidha bara amma nan dhaabtuun tokko tokko irratti argee leenca roofa wallahi. Yuutuubiin isaa immoo leenca waan irra ooftu hin qabdu banatee hin jiru dhugaa. Silaa leenca irra oofee sin argisiisa bar leenci gaafa akkasitti leenci nama boonsu leenca irra ooftaa jechuudha ofii keetiin leencu dhugaa. Nan dhabe bare leenci yeroo meeqa meeqa leenca irra oofadheen cufaadha. Giiftiin isaa akka karaan giiftii kennanii karaan mallattoo doolaaraa cufaadha wallahi yeroo meeqa meeqa laalee dhabe hin jiru. Cufaadha mallattoon karatti leenca namarra ooftu cufaadha hin qabu jechuudha. Sayidoon hin banan super chaatii hin qabu jechuudha. Super chaatii akka itti guuttatanii hin bananne jechuudha. Sayidoon yuutuuba isaa jala deemee dhabe lamman isaa iyyuu cufaadha wallahi leenca irra oofa sila leenca ban leencuma oofta bakka. Qaldiin akkasii jira. Saniifuu an takkaa sin arrabsine Sayido. Wallahi takkaa hin arrabsine. Yeroo ittiin yeroo ittiin dhiyoonya dhiyeenya kana dhiyoo kana wanni yeroo ittiin dhiyeenya kana ayyuu fuuchuudhaaf girgiru shirshir jechaa jiru sana keessa loleera na fakkaata. Iqirtaa argi. Tuta dhiifama Sayido dhugaa afaantu wannoota ta'e bar dhugaa tasa narkaa miliqxe dubbiitu narkaa wannoota ta'e ennaan si lole na fakkaata malee. Jechuun jechuun ispoortii hojjenna sin seene bara amma yuutuubiidhaaf miti nama guddaa sin seene ijoollee natti fakkaatte amma maaliif amma inni na booddee ta'a amma inni na booddee ta'a maaliif amma inni ijoollummaa watti fuudhe ijoollee dhalche malee na booddee ta'a Sayidoonii kanumaaf qoffa'uun immoo gaariidha kaama beektaa nama si booddee kana wanni balleesse mataa keessa gadi qoffa'uun gaariidha beektaa amma ga ta'us maa haadha reebaa ree qalli akkasii jira utuma loleera ta'eyyuu yeroo sana afaan keessaa na babaateetti natti fakkaata dubbiin dhiqirtaa argi gaa dhiifama dhugaa balleesseera afaantu wannoo na ta'e dhugaa afaantu na ariifata Sayidoo ko dhugaa tasuma narkaa babaati dubbiini kanaaf dhiifama si gaafadhee ana argi guyyaa gaafati eenyunni hajii reebdeeti dhugaa argasii lapheen dildilna itti dhugaa narrifadha onnee man narrifata akkasumatti zim jedhee jechuu sodaadha bar onneen qabu kanaaf dhiifama ee dhugaa dhugaa nu boonsite sitti boonnee salaamiin immoo ofirraa deebisi yoo isheen dhiira sitti fiddeu fiillafiititti natti fidedin fiillafiitii fiillafiititti dhiira natti fidedin akka hajiin fiillafiititti sitti dhufe kimbil goote namticha guddaa kana gombiste fiillafiititti sitti dhuftu malee si dudduubaanii dhiira sitti bittee dukkana keessa si reebsisu dukkana keessa si doorsisu kun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu Sumayyaa ko Sayidoon sirkaa bee dhugaatti deebi'i. Sayidoon leenca goota dhiisa furkaan baasanii hin argattu kan akka Sayidoo. Ispoortanya akka Sayidoon argatta amma. Bara isheen ammaa tokko tokko irraa abaaboo godhachaa oolti bara ispoortiin hojjettu dhiirri si'ana dhiyeessi Sumayyaan gaabbita. Hin argattu yoo Jarmaniin natti dhiyeessi. Dhiira bareedaa akkasiin argattu dhiyeessi himee jiraan deebii gara Sayidootti. Dhuga qaldiidhaaf kolfa keessa waan babbareedaa dubbanna. Ani sitti mee jira dhiyeessi Sayidoon sirkaan bahin dhugaa dhiira bara dhiira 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 dhiirri dhiira bakka dhiirri ispoortii hojjettu dhiira. Dhiira isa kaan miti laasee xaraa nagarii miti. Jirti kan ispoortii hojjenne kan xuncaan ittiin baane kan kara kan kara kan kara tokko isaa bonaa dhiirri tokko tokko hin jirti. Dhiifama gaa warri kaan deemaa ispoortii hojjedhaa. Dhalaadhumatu nama ispoortii hojjetu jaallata jedhan. Sanumaafani. Nama na gabba. Akka ispoortii hojjedhaa. Amma na gashee ana ani sicha ilma kiyya ispoortii hojjisiisaara. Ani ispoortii barsiifachaa jira ilma kiyya. Dhugaa dheengaddee eebbifame. Maal na gashaan? Isin dhimma keessan jaarsi kiyya immoo sichi bututaa sichi ispoortii hojjechuu hin danda'u. Dhimma keessan ijoolleen durbaa nama ispoortii hojjetu barbaadaddaati itti heerumaa nama ispoortiin hojjetetti hin heeruminaa. Itti mee jira dhugaa dhiifama gaa Sayido dhugaa. Si arrabseera si arrabsine yoo si arrabsee wi tasan harka mimmilixxe amma dhiifama siin jedhe dhugaa. Afaantu wannoona ta'een tasan harka babaatiin dubbiitu harka milixxe.